Qophii gabaabduu shiirii beeksisa. Shoora shamarranii dargaggeessaa kanneen biyyan baafi biyya keessaa barachaa jiran garee markaasan. Waastaappii imoon uuman majlisaa huruufaa siiraa quraanaa diisa. Huruufaa siiraa quraanaa diisa jiruu baqaatii waan dinqisiisaa. Caalaa becaaltuu shaadaa qabsiisa. Bubbiisi kottuu nuufis qilleensa hojiitti hiikuuf carraa qabeessa. Galatoomaa nuuf yaa ustaaza isintu diiniif kaffaale aarsaa. Barachaadhaan nuus jirtan barsiisaa waa duriyyeemi isin daraasaa. Duniyaaf wanti duniyaa keessa maluunatuun kan jedhu hadiisa. Barataa barattu yookaan barsiisa rabbi rasuula saallee isin faarsa. Hattaa qurxummii bahaara keessa jira hubadhaa isin eebbisa. Hattaa qurxummii bahaara keessa jira hubadhaa isin eebbisa. Qilleensuma nuuf godhee xiyyaara kanneen biyyattiilee garaa garaa teknooloojiin baanan qaxxaamura teknooloojiin baanan qaxxaamura ajaa'ibuma rabbeeti kuduraa qilleensa gubbaa gootammaa daraa ittiin barachaa jirtan as duraa ittiin barsiisaa jirtan as duraa amiirran qoree waliin hiriira kanaaf faranjii diiniin areera adaaba rabbiirra wal baraara subulu salaam daandii diriira nu haa badhaasu duniyaa akhiira subulu salaam daandii diriira nu haa badhaasu duniyaa akhiira. Yurraabsaa diin al-islaamii Imoo waastaappii banachuun zuumii barachaa jirtan leeyla wayoomii jiruun biyya ormaa taatus dorgommii namaaf hojjechaa baratan ilmi laalakka guutuu suudiin tolammii hidhaan azabdee carqii shoqommiin hidhaan azabdee carqii shoqommiin jiruun baqaatun namuma yoomii biyyan baattillee nu yaadan zulmee biyyan baattillee nu yaadan zulmee fidaa kalammii abii wa ummii baqattummaadhaan hin finnu umrii fidaa kalammii abii wa ummii baqattummaadhaan hin finnu umrii biyyi ormaa boo biyyuu mormaati keenyaaf hin taatu akka ilmaan shiiti keessattuu ijoolleen jiraattu suudii jiruu jiruun geenye tan du'aa gadii keessa jiraachuuf waan murre abdii barachaa jirtan barnoota amantii diinii duniyaa qabaa walitti sochiin teessan haa ceetu boritti walluu afeeraa walumaan turti walluu afeeraa walumaan turti amma gabrummaan harkattu firdi diinii duniyaan galtan biyyatti barnoota keessan jabaadhaa itti diinii duniyaan galtan biyyatti barnoota keessan jabaadhaa itti dhaamsi kankoo akkanaati jajjabaadhaa barattooti jajjabaadhaa ustaazuuti barachuu fi barsiisutti nu gurdurannaa oofi rabbi dhabaa dhibdeerraa nuu qabii diinii diinagdee shallamii burkisiisiif dachiisamii taqannanii hin qabne dhumii zillululuu min islaamii itti roobeek maafaami zillululuu min islaamii itti roobeek maafaami ilmaan abbaa kootii kan baatan biyyaa hundeemne addoon teessan halkanii guyyaa hidhaa fi ulee waca miidiyaa waan kun dhabnee nusee gamooyaa bara baraan roorroon nuti deddeebi'aa beenu eegeree ishii oromiyaa bara baraan roorroon nuti deddeebi'aa beenu eegeree ishii oromiyaa. Deddeebi'aa.